શાલોમ શાલોમ કુલકુલ્લોતા અક્કમ જીર્તુ નગા કેસની અકયોફ ગલન્ને આતવું અની નગા કોતી અમમો કનં કબડ્ડે સનીફ દેયાડે સી ઓલીન વિડીયોન્સા ઓજ્જતમે વાનન અર્ગેફ સા કબડ્ડે સનીફ દેયાડેરા કુનિસ ઇસિન સોડાચિસુ ફતોન તાને કુનિસ જરા જત્તની બર્તની અક્કા કલ્બી જિજ્જિરત્તની ફિલા akkuma ilaalaa jirtan egaa namichi kun du'aaf wixxifachaa jira. Mana hakiimii keessa jira. Inni nama dhuguu fi akkasumas immoo nama qumaara taphatu ture biyya lafaarra yeroo turetti jechuudha. Haadha manaatu qabus kunoo akkuma ilaalaa jirtan nama ejju ture. Kunoo qumaara gosa garaa garaa nama taphatu ture. Amma garuu dhukkubsatee du'aaf jireenya gidduu kan jiru. Amma akkuma ilaaltan lubbuunsaa ho'uuf jechaa jirti. Egaa kunoo amma lubbuunsaa keessaa baateetti jechuudha. Amma inni socho'aa jiru kun inni isin ilaaltan hafuura isaadha. Hafuurri isaa foon isaatti adda ba'eera. Kana jechuun yerooma kanatti foonsaa ciisee jira jechuudha. Hafuura isaa ba'ee malee foonichi kun akkuma isin ilaaltan ciisee jira. Ergamoonni seexanaa dhufanii fuudhanii geessaa jiru. Asiin asiin gaggaafaa daddarbachaa fuudhanii deemaa jiru. Amma namoonni namoota wajjin walitti buutanii jirtanii namootatti haaloo qabatanii garaan keessan kan itti qabamee jiru. Gooftaan akkuma jedhu ani akkuma isiniif dhiise isinis waliif dhiisaa waan jedhuufi dhiifama waliif gochuun dirqama keenya ta'a jechuudha. Isinis bakka hamaa kan akka hin dhufnetti dhiifama waliif godha. Amma fedhe yoo isinitti balleessa iyyuu namni suni garaa keessan irraatii dhiifama akka gootanii fi sinattan himu jaalladha jechuudha. Akkuma ilaaltan kana lubboota miliyoonotaan lakkaa'amantu achi jiru. Namni bakka kana galee takkaa gallaan ba'uun hin danda'amu jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtan namichi wanta ta'aa jiru baay'ee hin hubatamnee fi baay'ee waan dhiphachaa jiru fakkaata. Foonsaallee irraa dhumee baay'ee gogeera. Amma seenaa isaatii mul'ifamaa jira jechuudha. Akkuma Waaqayyoo iskiriiniidhaan seenaa namaa namatti mul'isu achitti amma sobuun hin danda'amu. Sababni isaas seenaan kee wanta hojjechaa turte hundumtuu wanta akka iskiriiniidhaan fuula kee duratti ba'ee waan mul'ifamuu fi sobuu hin dandeessu jechuudha. Amma kan isa kanaan hin mul'ifame jechuudha. Kaaduus hin dandeenye. Amma kunooti daddarbachaa fuudhanii deemaa jiru. Agaan hin toonni jechuudha. Garam akka geessaa jiran walumaan ilaalla. Akkuma ilaalaa jirtan egaa gara galaana abiddaatti kan isaanii lubboolii darbachaa jiran. Akkuma ilaaltan lubbuu baay'eetu gara sanatti darbatamaa jira. Guyyuma guyyaadhaan egaa lubbuun cubbamootaa gara gahannama kanaatti, gara si'ool kanaatti darbatamti. Baay'ee dhiphisaanii jiru akkuma ilaalaa jirtan kan egaa. Waaqayyotti deebinee qalbii jijjiirrannee yoo jenne malee akkuma ilaaltan mataansaa irraa murame. Mataansaa kunillee akka waan lubbuu qabuttidha kan inni iyyuu. Mataan kun yoo irraa murame iyyuu deebi'ee hin biqila. Wanta takkaadhaan uumamti dhiphina jiru ilaalaa egaa. Galaana abiddaa kanatti darbatamanii hammam akka dhiphachaa jiran keessaa ba'uuf yeroo isaan yaalan deebisanii achitti darbatu. Wanti kun egaa wanti ilaalaa jirtan kun soba miti. Si'ool jechuun akkuma wangeellii jedhu bakka sirriitti jirudha. Baroota keessa namoota baay'eetti Waaqayyoo balaa adda addaadhaan du'anii akka isaan si'ooliin arganii deebi'anii dhugaa ba'an godheera. Akkuma isin argaa jirtan kana baay'ee dhiphifamaa jiru.
Seexannis yeroo baay'ee fakkeessaadha. Seexanni akkuma Waaqayyoo maanguddoota 24 qabu, seexannillee maanguddoota sobaa 24 ofitti naanneseetidha kan jiraatu kan jedhu dhuga baatee wayii yeroo tokko dhageen ture. Seexanni yeroo hundumaa bakka kan Waaqayyoo irraa koppii godheedha kan inni hojjetu. Kanaaf isinis qalbii jijjiirrattanii gara Waaqayyootti akka deebitan carraa kanaan isiniin gorsa. Yeroon fayyina ammadha. Boorrituu jettanii akka yoomduu akka duunu waan hin beekneef of eeggannoo gochuun barbaachisaa ta'a.